maqaan kan koo Shamsiyaa Jamaal jedhama. Godina Baalee aanaa Sinaanaa hojjettu misooma ganda kabiira Teemoo Suleeymanaa. Guyyaa har'aa qonnaan bulaa keenya adda duree Girmaa Nagaash wajjin waa'ee dhukkuba Fusarium Head Blight yookaan fangasii qamadii taaddeessu kan irratti muuxannoo isaan bira jiru akka nuuf dabarsaniif ooyiruu yookaan maasii isaanii deemaa jirraa nu hordofaa. Jirtanii mi haaluma beellama kennaatiin? Eegaa jirra. Bara waan meeshaa nuuf qopheeffannee waan eegaa jirra. Qopheessinee teennee si eegaa jirra. Eegaa jirra. Muuxannoo keessan nuu ibsu hunduramee maqaa keessan nuu ibsaa. Maqaan kiyya Girmaa Nagaash jedhama. Jiraataa godina Baalee aanaa Sinaanaa ganda kabiira Teemoo Suleeymanaati. Isinis haadha warraa tiyyaa Asteer Ayyalaa jedhamti. Innis ammooyyuu naambulaa naannoo kiyyaati. Obbo Abbabaa Kootuu jedhama. Mee dhibeen Fusarium Head Blight yookaan dhangasii qamadii taaddeessu maalirraa dhufamee ka'umsi isaa? Ee marrees gaarii dhugaa fatteenu waan beeknu waan muuxannoo qabnurraa. Dhibeen kun hin dhufa jennee waan irraa shakkinu tokkoffaa haala qilleensaati. Haalli qilleensaa gizee oogu. Gizee duumessa guddisu. Duumessaa fi oogarraa ka'aa naa hurooba guddina. Tole akkuma isin itti nuuf ibsitan dhukkubni Fusarium Head Blight yookaan dhangasii qamadii taaddeessu kan dhufu yeroo ho'iinsii fi jiidhinsi guddaan wal namudha. Sadarkaa qamadiin kun itti abaabetti yoo roobni kan hammaatu ta'e yookiin kan baay'atu ta'e jiidhinsaa fi ho'iinsi sun yeroo wal argatutti dhukkubni kun hin uumamaa. Dhukkuba kana ka'umsa isaallee maalirraa akka ka'u nutti himtanii jirtu? Mala to'annoo isaa hoo mee muuxannoo bara darbe qabdanirraa waan beektan nuuf ibsaa? Hayyee baarree nu amma muuxannoo waggaa kana irraa arginu irraa waggaa kana midhaan sadarkaa inni abaabootti dhufutti roobni itti guddate. Dhibeen kun itti dhufe. Qorsuma garaagaraa fayyadamaa turre. Qorsi kun garuu iyyuu hin fayyadamu. Fayyadamuu wanni irraa beekne illee jiru. Adda bara baraan dhufuun miidhaa nurraan ga'ee jira. Miidhaa akkamii? Hayyee Shamsiyaa midhaan yoo naannoo irratti abaaboo irratti shameetiin hin jedhe hin qal'ataa fuulannoon isaallee bifti isaallee hin fokkata daakuullee hin qabu. Akkuma isin kaaftan miidhaan inni keessu miidhaa guddaadha. Jalqaba irratti oomisha qonnaan bulaa paarsantii 50% olii ni hir'isa. Dabalataan midhaan sun sanyiidhaaf hin oolu. Nyaataaf filatamaa miti. Galii qonnaan bulaas baay'ee gadi buusa. Kenna bara darbee irraa yoo kan kaasu ta'e. Yeroo silaa to'atamuu qabu kanatti hin to'anne waan ta'eef qorichoota adda addaa marsaa 2-3 deddeebi'ee qonnaan bulaan baay'een fayyadamaa ture waan ta'eef baasiidhaaf isaan saaxilee jira sun. Marri ganamaa fi galgala deemitan oorruu kiyya wayitan to'adhu midhaan kana nan laala. Hayyee gaafa inni akka tasaa karaa deemallee ani maasaa kiyya yookaan ijoollee argee yookaan ofii dhufeetan to'adha. Namni hundinuu ganamaa fi galgala maasaa ofii bayee naanna'ee laala. Gaafa kan qa'ee hin maasaa kana walii ilaallee ibsina waan rakkoo qabu. Balleen itti hin to'annu akka barreen gaddaatti irraa argannetti barreen gaddaa qorsa garaagaraa fayyadamaa turre qorsi garuu baay'ee bu'aan finne amma bara namoota fi geessarra akka ta'e wanti fakkeenyaaf tiltiin illee hin fayyadani naaturaan hin fayyadani miidiyaa irra akka dhageenyetti Fusarium immoo isa caalaa ka fayyadu ta'ee argamee jira amma fisaagunu amma naan jedhamee fide abbaa. Fakkeenya kun gosa kanaan illee jira gosa wantootni illee jira gosa daakuutiin illee hin baxabaxamti. Fakkeenya mees kennee ka'e. Lakkinoon daakuu bitadhee keessi qabaa yoo lakkinooti. Baxabaxamtuun fakkeenya marcaan kee kun abbaa 26ti. Daafuu kun abbaa leetira 20tiif ta'a. Abbaa leetira 20tiif takka godhan. Immoo dhangala'aadha. Hektaara gimaasha fannoo jedha. 40 irratti itti goota jechuudha. Akka qorsa biraatiin waliif fakkaan dubbisa kana dubbisanii isiidha fayyadamna jechuudha. Tole waan gaarii kaaftanii dhukkuba Fusarium kanaafi dawaan isin qopheeffattan baay'ee filatamaadha. Qorichoonni akka tiiltii, reeksidoo, naaturaan faallee ni jira. Isaan keessaa garuu qorichi isin amma filattan kun baay'ee filatamaadha. Fusaroon dhukkuba Fusariumiitiif baay'ee filatamaadha. Baay'ee gorfamaa. Garuu dabalataan wanni isin godhuudhaa qabdan bee kana to'achuuf malli aadaa filannoo isa jalqabaati. Haala aadaatiin to'achuudhaaf tokkoffaa isaa keessan sirriitti qotuudha. Lammaffaa sanyii qulqulluu fayyadamuudha. Daffaa immoo yeroo facaasaa dursanii facaasuudha. Yeroo amaa yeroodhaan to'achuudha. Waagii yeroodhaan to'achuudha. Yoo mala aadaatiin wantoota jedhame kanniin ka goonu taate dhibee Fusarium kana to'achuun hin danda'amu. Dhibeen waagii jedhamu kun warroo kiyya takka adda faree hin beeku. Kanaaf akka hubannoo kanatti furmaanni amma jiru kun keemikaalaa jechuudha akka jennetti. Lakka Gaash Girmaa oorruu tana mee bara darbe maal facaaftan barana maal facaastan? Waggaa 2-3 kanallee qamadii facaasee maaliif qamadii gosaa jijjiiru malee oomisha dabaluuf qamadii facaasaa jira. Gaash Girmaa akka isin jettan sirrii miti. Qamadiin gosa baay'ee jira. Qamadii jijjiiranii facaasuun qofti jijjiiranii facaasuu miti.
fakkeenyaaf maasaa ollaa keessanii kana laala bara tokko midhaan dheedhii yoo facaaftan fakkeenyaaf baaqelaa ataraa bara itti aanu garbuu yoo facaaftan bara sadaffaa ammoo qamadii facaasuu qabdu malee qamadima qofa jijjiirtanii facaassanii lakki jijjiiree facaase jechuun sirrii miti. Baaqelaa atara yoo ka facaasan taate tokkoffaa gabbina biyyoon dabala lammaffaa dhibee kana ittisuufillee isin fayyada. Inni biraa ammoo qamadimayyuu yeroo ka facaasan ta'e yookiin midhaan dheedhii kaataa saayinsiin jedhe saniin hanga xaa'oo fayyadamuu qabdu lafa tana baaqelaas ta'ee midhaanis qamadiis yoo ka facaasan taate akka jedhame saniif fayyadamuu qabdu hanga sanyiitii fi hanga xaa'oollee. Shamsiyyaa waan ta'eetiin fudhaa ogeessaa barbaachisaa waan ta'eef. In jijjiira bara dhufu facaasa. Tole galatooma gaash girmaa wanni ijoon dagatamuu hin qabne dhaan kana yeroo haamtan gogiinsa isaa laaltanii yeroo kuusaa kuustanitti illee iddoo qabbana qabutti jiidhinsa isaa haga goguu qabu yoo goge saniin kuustan. Akkasii kuusuun ammoo to'annoo dhibee kanaa keessaa isa tokko. Biroota amma jedhamne kana yoo ka fayyadamnu taate filatamaadha. Keemikaalli ammoo filannoo isa dhumaati. Maaliif yoo ka jettan taate keemikaalli kun dhiibbaa olaanaa qaba. Namarratti illee dhiibbaa qaba. Fakkeenyaaf wanni isin amma uffata kana akkanatti uffattaniif sababa qorsi kun dhiibbaa qabuufi. Kana malees jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee naannoo faaluu danda'a. Tole obbo Girmaa qoricha kana bitattanii jirtanii mee akkamitti fayyadamuuf deemtu haala itti fayyadame isaa? Amma sitti mul'ata abaaboon kun? Argaan jira. Sadarkaa amma irra jiru kanatti akkanatti to'achuu dandeenya. As biroota to'achuu hin dandeenyu. Kun amma kun sadarkaa qabamsuma irra jira. Yoo sadarkaa kana ga'e to'achuu hin danda'amu. Osoo inni hin qabamin to'achuun akka danda'amu. Kun amma kun natsaa jira. Kun qulqulluu jira hin qabamne jechuudha. Kun amma qabamee jira kun beeksisa inni iyyuu hin gurraacha'a. Dhibee fuuzaariyeem heed bilaayitii yookaan mataa addeessa kana to'achuudhaaf yeroo qamadiin abaaboo abaabessanitti osoo abaaboo hin harcaasiin guyyoota shanii hanga torbaa jidduutti keemikaala fuuzaaroo kana itti biifuun qaba. Inni kootti sitti agarsiisaa kun meeshaa maraatti dandeenye jirra. Bishaan walakkaa danda'a gaafi. Kun itti naqaatan jira. Bishaan sannaa fidaamu. Meeshaa qorsi isaan fidaa jechuudha. Isaan fedha. Yee marree duraan dursee qorsa afuufuuf of eeggannoo meeshaa barbaachisaa. Yaa tuuttaa fi boottiin akka jiru ta'ee. Kun ka funyaaniiti. Kun mana cireedha. Kun gwaantii harkaati. Yee bishaan ayetanii jirtanii amma qoricha itti naqanna jalaa zoro jedha. Hayyee abbaa baati gargaari an amma keemikaalli naan ta'u. Kun omillee furtama irratti naqa. Bishaan ofumatti naqadha. Isin onno jedha kun akka inni wal ga'uuf. Yeroo kana booda qadaada qadaadaannee akka inni wal ga'u irra kunna. Hayyee Shamsii yamarree amma akkaataan itti afamnu kan argitu kana meeshaan kun yookaan immoo. Garuu afuufaa keenya kallattii bubbee irraa garagallee afuufuu qabna. Isin kun yeroo bareeda yeroo midhaan qamadiin abaaboo buusee irratti afuuftanii osoo irratti mul'atin dura addeessi kun erga irratti mul'ate booda mallattoon isaa midhaan kun gurraacha'aa hin addaataa loollee hin qabu bara itti aanu sanyiidhaaf illee hin ta'u. Kanaafuu guyyoota shanii hanga torbaa jedhame san jidduutti akkuma isin itti nu ibsuuf yaaltanitti yeroo midhaan kun abaaboo abaabee kunoo sadarkame isin. Amma itti nu ibsitan kanatti dhibee fuuzaariyee to'achuun danda'ama. Sadarkaa kana bira yoo ta'e to'achuun hin danda'amu. Tole obbo Girmaa fuuzaariyee heed bilaayitii yookaan fangasii qamadii taaddeessu kanarratti. Kannoo bal'aa nuu kennitanii galatoomaa har'aa afuufne jettanii maasaa keessan irraa nafinaa akkam oolte akkam bultee ganama galgala maasaa keessan dhufaatii to'adha. Qonnaan bultoota naannoo keessan jiraniillee muuxannoo dabarsaa anis beellama biraan qaba waan ta'eef gara qonnaan bulaa itti aanuutti ce'aa nagaa. Qabxiilee ijoo qonnaan bulaan fuuzaariyeem heed bilaayitii yookaan fangasii qamadii taaddeessu kanarratti dagatuu hin qabnee fi hojiirra oolchuu qaban. Tokkoffaan qonnaan bulaan maasaa isaa ganama galgala hordofuu qaba. Lammaffaa karaan ittiin ittisuu dandeenyu keemikaala osoo hin fayyadamin dura. Jalqaba irratti maasii keenna seeraan qotuudha. Itti aansee sanyii dhibee kana dandamatu facaasuudha. Gama biraatiin jijjiiranii midhaan jijjiiranii facaasuudha. Bara tokko midhaan dheedhii yoo facaaste bara itti aanu midhaan biilaa facaasuudha. Ramaa fi waagii qonnaan bulaan keenna sirriitti akka to'atu yoo waagii fi aramaan kun ka to'atamu yoo ta'e
dibeen kuni akka hin dhufne ittisa kemikaala yo ka fayyadamnu taate midhaan guyyaa shan hanga torba jidduutti abaaboo abaabee yeroo inni firee buusuudhaaf jedhu sanitti kemikaala fuuzaaroo kana fayyadamuu qabna. Sadarkaa san bira tarreen to'atamuu hin danda'u waan ta'eef. Gama biraatiin qonnaan bulaan mallattoo isaa beekee addaan baafachuudha. Kunis qamadiin yeroo abaaboo abaabetti yeroo firee buusuudhaaf jedhutti hin addeessaa.